say Amanuel nuuf dhalate fayyisaan keenya gooftaan Yesuus nuuf dhalate. Inni abdachiifame fayyisaan keenya gooftaan Yesuus nuuf dhalate. Amanuel nuuf dhalate har'a gooftaan Yesuus nuuf dhalate har'a. Gooftaan Yesuus fayyisaan keenya nuuf dhalate har'a. Kana booda aangoo hin qabu dukkanni nurratti. Aangoo hin qabu dukkanni nurratti. Nuuf dhalate inni nuuf ibsu. Nuuf dhalate fayyisaan lubbuu keenya. Nuuf dhalate gooftaan Yesuus keenya. Nuuf dhalate fayyisaan lubbuu keenya. Nuuf dhalate gooftaan Yesuus keenya. Fayyisaa lubbuu keenya dukkana keenya ibsa. Yesuus Kiristoos nuuf dhalate kana booda rakkoon qabnu nuti. Nuuf ifeera hin dukkanaa'u lamuu nuti. Hin dukkanaa'u lamuu nuti. Gooftaan Yesuus nuuf dhalate. Gooftaan Yesuus nuuf dhalate inni hidhaa hiiku. Gooftaan Yesuus nuuf dhalate fayyisaa lubbuu keenya. Gooftaan Yesuus nuuf dhalate inni hidhaa hiiku. Gooftaan Yesuus nuuf dhalate inni dukkana keenya nuuf ibsu. Gooftaan Yesuus nuuf dhalate inni abdachiifame. Gooftaan Yesuus nuuf dhalate inni hidhaa hiiku. Gooftaan Yesuus nuuf dhalate inni seenaa namaa jijjiiru. Gooftaan Yesuus nuuf dhalate nutti tolee hin faarfannaa. Gooftaan Yesuus nuuf dhalate nutti tolee hin faarfannaa. Yooyaa harka fuunee jaallatamuuf kabajamoo hordoftoota hawwii Oromtittiitu akkam fayyaa keessanii naguma jirtu jabaattu nageenyi keessan balaadha. Galata Waaqayyoon obboleettiin keessan hawwiin hedduma jirutti nagaan korraafaadha. Nagaa Waaqayyoo inni namarraa fudhatamne hedduma si jirtanitti isiniif haa ta'u jecha. Baga dhalachuu keenya gooftaa Yesuus Kiristoosiin isin ga'e jechuun jaalladha. Jaallatamuuf kabajamoo obboleettii obboleessa koo amantaa kiristaanaa warri hordoftan hundumti keessanii baga dhalachuu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin isin ga'e jechuu jaalladha. Obboleettii obboleessa koo amantaa Islaamaa hordoftanis akkam nagaa keessanii idduma jirtanutti nagaaniif rahmanni Rabbii isin wajjin haa ta'u jecha hordoftoota kiyya har'a gammachuu baay'een qaba. Sababiin isaas qaniitiif argine waan ta'eedhaaf baay'ee tokko ganamaa kaasee na gammachiisutti jira. Hirribaa ka'ee utuu siree korraan ka'ee faarfachuun jalqabee baay'ee tokko gammachuu guddaa qaba keessi koo. Dhugumas gammachuu nama gammachiisu yeroo itti garbummaa jalaatti baane yeroo ifti nuuf ta'e yeroo itti dukkanni nurraa darbe jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo itti garbummaa jalaa itti baane gooftaan keenya Yesuus Kiristoos karaa haadha keenya durba Maariyaam dhalatee gara biyya lafaa kanaa nuuf jalee dhufe yeroo itti nu fayyiseedha. Yeroo itti ifa nuuf ta'eedha. Yeroo itti jireenya arganneedha. Yeroo itti abdii jiraataa arganneedha. Maqaan isaa eebbifama bara baraatti baay'ee tokko gammachuu guddaan qaba. Kan jechuu barbaadu qanii kana kan argine isaanii waan ta'eedhaaf baay'een nu biraa darbaniiru. Sababii beekumsa keenya sababii qulqulluu taaneef osoo hin taane baay'inaa araara isaa sababii nuuf baay'ate qanii har'aa kana argine jirra. Maqaan isaa eebbifamu. Qanii har'aa kana nuuf laate umurii keenyatti qanii irratti qanii har'aa kana sanuu dabalee maqaan isaa eebbifamu. Baay'een qanii kana kan hin argin jiru. Egaa Waaqayyo eebbifamu jechuun jaalladha. Idduma jirtanu jiraadhaati Waaqayyoon galateeffadha. Jechuun barbaada itti dabalee yeroo ayyaanni ga'u nuti warri biyya ormaa jirru maatii keenya yaadannaa gaddatu nutti dhaga'ama. Kanaafiyyuu namatti dhaga'ama garuu
gadda baay'isuutii hin qabnu qanii kana arguun guddaadha nuyi fi waaqayyoonni qanii har'aa kana nu agarsiise borummoo kana caalaatti yeroo nu itti gammadnee faamilii keenya wajjin kolfinee taphannu siin fida waan nu yaadnee karoorsine hundumaa fiixaan nuuf baase yeroo itti dadhabootallee gargaarru dhaloota saba baay'eedhaaf yeroo itti eebbataanu imimmaan dhaloota baay'ee yeroo itti nuyin haqamu hin fida waaqayyo dubbii waaqayyo dubbatu hundumaaf iyyuu guyyaan jira jedhametiire kanaafiyyuu guyyaa isaa eeggatee wanti hundinuu wal qixxaata wanti hundinuu fiixaan ba'a yeroo rakkinaa yoo ta'e rakkinni darba yeroo namni itti abdii kute yoo ta'e iyyuu abdii isa jiraataa ta'e qabna waan ta'eedhaaf abdiin keenya jiraataadha jechuudha. Kanaafiyyuu abdii hin kutinaa isiniin jedha gaddisi isinitti naga'amini isiniin jedha iddoo jirtan taa'aati waaqayyoon galateeffadha waaqayyo si haa galatu qanii irraa waan naaf laatteef jedhaati galateeffadhaan isiniin jedha kun immoo hundinuyyuu darbee gora olmaa keessaa siifachii deemuunis darbee jireenya dhuunfaa keessanii yeroo itti jiraatan illee hin dhufa yeroo isin akka taarikiitti dudubbeetti laatanii cinqeessa keessaa baatan itti teessanii waaqayyoon galateeffattan hin dhufa dachaa dirba eebba keessan kaasuutti baatanii yeroo isin waaqayyoon galateeffattan hin dhufa abdii kutinaa jechuun jaalladha waaqayyoon keessan galateeffachuu itti fufa gammachuun keenya isaa biyyi lafaa kun mijatee hin mijatu bu'aa bahiin baay'eetu jira haa ta'uyyuu malee gooftaan keenya moo'eera waan ta'e nusi immoona moo'ichaan darbina jechuudha obsa qabaachuu qabnaa waan hundumatti dhufuudhaaf jechuudha waaqayyo obsa nuuf dabalu isinin jala hordoftoota kiyyaa isinitti naga'amni idduma jirtanu jiraadhaatii ofirraa bu'aatii gammachuu qabaadhaan isinin jedha waaqayyoollee galateeffadhaa isinin jedha nagaa fayyaa naaf ta'a jechuun jaalladha barri boochaa darbeera barri gaddaa darbeera amma yeroo kolfaatii amma yeroo gammachuutii amma yeroo ulfinatti darbuutii ammi gisee ulfinaatii ulfinni nuuf ta'eera ifni nuuf ta'eera raajii Isaayaasiin akkuma dubbatame inni dubbatame sun raawwatameera fayyisaan keenya gooftaan Yesuus Kiristoos nuuf dhalateera dukkanni hin jiru kana booda ifa malee salphinni hin jiru kana booda ulfina malee isinin jala hordoftoota kiyyaa gammachuu guddaan qaba kan jedhe ibsu beeku anillee qowwuma koon jira hiriyeen koo na wajjin turtee waggaarraa garuu har'a na biraa galteetti inni daqiiqaa tokkoof namarraa adda hin baane gooftichi na wajjin jira gammachuun koos isadha innaa iddoo jirtan taati gammadaa galateeffadhaa waaqayyo keessan isiniin jedha isiniin jaalladha isiniin kabaja faarfannaa killee dhaggeeffadhaa ganamaan kee faarfachuutti kee gammachuun qaba YouTube ko like share subscribe gochuudha obboleettii keessan hawwii jajjabeessaa isiniin jedha baay'ee isin jaalladha I love you so much jedheera isiniin jedha isiniin jaalladha caalamu waaqayyo isin jaallata bye bye